በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira kanatti rabbiis illee baga jiraatanii bakkuma jirtanitti nageessiin faana jiraatu jecha seenaa obboleettii keenya takka otoo isiniif hin qoodiin dura viidiyoo takka TikTok irraa argee ture baay'een keessan argitaniitu jedhee yaada namoonni hin argine TikTok yoo seentan battalumaan TikTokin isinitti fida jechuudha. Maaliif viidiyoon kun guutummaatti TikTok irra deemaa jira. Mucayyoo kan namoonni beektanii fi namoonni itti iyyaattan yookaas namoonni hiriyaa ishee taatan gorsaa isinii jechuu barbaada. Namni kamuu miidiyaa kanarra namni hiriyaa dhabe yookaas immoo namni fira lammii dhabe jira jedhee hin yaadu. Akkaataa kamiin akka isheen jaartii kana gochaa jirtu yookiis immoo akkamittiin akka isheen irra utaaltu baay'een keessan argitaniitu jedhee yaada. Yeroo tokko ijoolleen keenya kan rakkatanii biyyaa bahanirra kan quufanii biyyaa bahantu caala. Fakkeenyaaf quufa caalaayyuu gaalamoota ka jedhan ni beektanii ka haadhaaf abbaa malee ka karaa irratti guddate jira. Kaanis immoo otoo haati bakka tokko yookaas rakkattee mana namaatti osoo hojjettu ka dirqama dhiirri gudeedee mana namaatti deessee karaatti gatte fa'itu jira. Warra akkasiiti warri maqaa ijoollee biyya arabaa nyaachaa jiru jechuudha. Guutummaa guutuutti waan isinitti himuu barbaadu tokkoffaa ka ijoollee biyya arabaa maqaa nyaatu warra akkasiiti. Warra haatis abbaanis hin beekamne jechuudha. Maaliif mucayyoon kun osoo haadha qabaattee haadha ishee osoo beekte yookaas immoo akkoo akaakilee osoo qabaattee zarii namummaa ofii osoo beekte jaartii arabaa kana akkasiin gootu jechuudha. Yeroo baay'ee ijoolleen seenaa natti argitanii ni jirtanii seenaa wal fakkaatu waan ta'eef baay'ee isaa hin fidu. Namoonni anillee nama akkasii bira nama sammuun sattuqamu bira jira rukutaa akka namoonni jirtanillee ni jirtanii guyyaa tokko rukutamuun keessa hin oolu walumaa galatti kanuma isiniin jechuu barbaada deebii hin qabu. Fakkeenyaaf jaartiin kunii ani waa hedduu hin boohe dhugaa dubbachuu fi maaliif seenaa kiyya walii wal qabsiisee guyyaa gaafa jaartiin mana kanaa kuftee fi mucayyoon kun akkaataa kamiin akkas akka isheen gochuu jirtu argee hin boohe jechuudha. Yeroo tokko gaafa quufnee fi gaafa akka malee nyaanne gaafa quxuxurii arabaa jalaa baanee fi gaafa quxuxurii biyyaa yookaan abbaa manaa gaarii yookaan maatii gaarii yoo gaafa qabaachuu baanne akka hin taane nu godha jechuudha. Yeroo tokko ijoollee kushinaa arabaa keessa fiiganii bahan irra caalaan rakkatanii osoo hin taane quufanii kan bahantu jira jechuudha. Kan akka mucayyoo kanaafaa jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni baay'een biyya yeroo ta'an maal jedhan shamarra biyya arabaa warra maraatu warra akkasii yookaas immoo arabni akkatti ijoollee keenya ajjeeftee fi akkatti ijoollee keenya qaltee waan akkasii irra baay'ata. Garuu rakkoo nuti qabnu yeroo baay'ee hin dubbatamu jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaada yeroo baay'ee gaafa quufni akka tokko nama godhe guyyaa 3-4 soomanii baay'ee gaariidha. Mucayyoo kana dhugaa dubbachuuf namoonni itti yaadda osoo gorsitanii baay'ee gaariidha jedhee yaada. Gaafa quufni akka malee isinirra bahuu barbaade lubbuu keessanis abuurra lubbuu arabaas immoo dabarsuurra osoo ofii gara biyyaa galtanii gaariidha jedhee yaada. Mucayyoon kun amma maraatu yoo jennes maraatu miti fayyaa ni qabdi. Maaliif of eeggannootiin akka dhiiraatti jaartii irratti ispoortii hojjechuu jirti jechuudha. An dhugaa dubbachuuf seenaa mucayyoo takkaa osoo inni qooda hin qaanfattanii waan akka isheen gochuu jirtuu fi jaartii sammuu hin qabaanne akkamitti akka isheen jaartii halkanii guyyaa reebaa jirtuu fi dararaa jirtu seenaa ishee na bira jira. Sagalee ishee waliin guutummaatti guyyaa biraa isiniif fida. Amma gara seenaa isheetti dhufne maaliif isiniin jechuu barbaade namoonni akkasii tarii gaafa nama reebdanii fi gaafa jaartii arabaa akkatti reebdan waan gootummaa wayii isinitti fakkaachuu danda'a. Tarii cimtuu wayii isinitti fakkaachuu dandeessi yookaas immoo nama dadhabaa sireerraa ka'uu hin dandeenye gaafa achitti rukuttan dhugumatti ani cimaadha jechuu dandeessanii yookaas immoo ciminnatii keessan irree keessan irratti agarsiifachuu dandeessanii. Kuni garuu gootummaa yookaas immoo ciminnati osoo hin taane tokkoffaa diqaalaa abbaa hin qabaannee fi haadha hin qabaanne kakaraarratti alatte waan akkasii agarsiisa jechuudhaan dhugaa rabbisitti maaliif yeroo tokko namni gaafa abbaatiin yookaas immoo haadha yookaas immoo eessuma hin abu namni zarii hin abu beekte garuu gaafa zarummaa zarii isaa wallaale haati karaarratti gattee waa ittiin guddiftu abdee namaaf laatte akka carraa ta'e immoo gaafa biyya arabaa oftu sharammaxuu jira ejjuu jira araba waliin utaaluu jira akka feete ta'uu jira jaartii arabaa reebuu jira waan barbaadde gochuu jira jechuudha. Kana jechuun walumaa galatti shamarra biyya arabaa gonkumaa hin ilaallatu kun
diqaalaa abbaa hin qabaanne akkatti jala mura darbaa isin jechuu barbaada. Maaliif namoonni baay'ee yeroo viidiyoo mucaa kanaa fayyadaman hojii ijoollee biyya Arabaa jedhanii gadhiisaa jiru isiniif kaase. Kuni gonkumaa ijoollee biyya Arabaa hin ilaallattu. Diqaalaan akkasii an dhugaa rabbisanitti namoonni akkasii jaartii irratti tarkaanfii fudhatan, ijoollee Arabaa irratti tarkaanfii fudhatan, Araba sammuu hin qabne irratti tarkaanfii fudhatanii viidiyoo of waraabaa jaartii Arabaa cafaqaa, jaarsa Arabaa cafaqaa akkana gocha warri viidiyoo waraabdan kuni gootummaa keessanis miti, ciminnatii keessanis miti. Kuni tokkoffaa diqaalummaa ofii abbaa abaachuu ofii zarii abaachuu ofii waan akkasii agarsiisa jechuudha. Kan akkatti beektanii darbuu qabdanii malee viidiyoo of waraabdaniif ijoolleen jala deemtanii baga akkas goote baga akkatti tumte osoo isaan ta'e akkasuma nu godhu warri jettanii jajjabeessitan kuni akka gurbaan miiliyoon dirribaa amantaa islaamaa yookaas immoo ergamaa rabbii arrabsee guyyaa kaleessa salphate akkatti salphachuuf teessan jechuudha. Nama guyyaa tokko badii hojjete badiisa sanatti hin jajjabeessinaa. Namni tokko yoo badii hojjete badiisa sanatti jajjabeessu osoo hin taane kuni kee miti, kun badiin kun sin ilaallatu waan akkasii akkana jettanii nama sana qeequu qabdanii. Gaafa ati nama sana qeeqite namni sun tokkoffaa viidiyoo hojjechuu mataa isaa gadi cabaa, abaluun akkas naan jedhee viidiyoon kiyya sirrii miti jedhee irraa deebiidha. Garuu ijoolleen keenya irra caalaan nama waan baalagee hojjetu, nama amantaa arrabsu, nama Araba sammuu qabaanne tumu nama akkasitti laayikii roobsitanii jawaadhu goota keenya jettanii kuni garuu gootummaa hin agarsiisu. Namoonni baay'een mucayyoo kana irra caalaan isaanii koomentii ishee tiiktookii ishee jala deeme dubbisee jira. Baga akkas goote lubbuu ajjeessi lubbuu akkas godhii gumaa keenya nuuf baasuu jirta ka jettan baay'ee keessanii jirtanii kun dogoggora keessanii jechuudha gootummaa guututti. Maaliif mucayyoon kun dhugumatti amma jaartiin kuni tarii nama hin qabdu ta'uu mala, tarii dubara hin qabdu ta'uu mala, tarii dhiiroma bichaa qabdi ta'uu mala, tarii immoo sarraatanyaa gaariidha. Haadha keenyaaf taati jedhanii amaanaa isaanii haadha isaanii fuudhanii isinitti kennan. Isin immoo gaafa haadha isaanii akkas gootan guyyaa tokko hima kaffalama. An dhugaa rabbi isinitti dur namoonni gaafa nama abaaran maal jedhan beektani? Ala keetiin haa bahu jedhan. Amma garuu dubbiin alaan hin bahu sumaan baha jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti mucayyoo kana hojii ishee sirriitti balaaleffadhee jira dhugaa dubbachuufi. Maaliif namoonni baay'een jajjabeessitanii jirtanii okay kuni garuu ani akka kootti fudhatama takka illee hin qabu. Inni itti aanu ijoolleen baay'een keessan keenyayyuu baay'ee biyya Arabaatti du'e keenyayyuu baay'ee akkana ta'e jettanii tokkoffaa ijoolleen keenya kan mana Arabaa keessatti du'an maaliif akka isaan du'an, maal ta'anii akka isaan du'an, rakkoon maalii akka isaan mudate, irra caalaan isaanii maaliif akka du'an anillee ni beeka, isinillee ni beektanii. Uni warri biyya Arabaa keessa jiru miidhaan maal akka namarra gahuu fi maaltu akka namarra hin geenye sirriitti bareechinee beekna jechuudha. Warra biyyaa goyoomsuu dandeenya garuu nuti warri biyya Arabaa jirru wal goyoomsuu hin dandeenyu jechuudha. Amma ta'u mucayyoo kana fuudhanii fooqii irraa darabanii yookaas immoo morma ishee irraa kutanii kukkutanii feestaaliin naqanii yookaan shaanxaatti naqanii akka yeroo tokko beerotii shaanxaan naqanii gatan agartanii jaartiin kun beerot na fakkaatti. Isin gaafa sana maal jettan as baatanii wayni arabni ijoollee keenya akkana goote, wayni arabni akkana taate. Arabni keemiraa ati beekuu hin dandeenye, keemiraa ati gonkumaayyuu arguu hin dandeenye mana keessa kaawwattee jirti. Garuu gaafa ati luka kee akkanatti jaartii bal'isaa jaartii iituuf haa ta'u ispoortii haa ta'u maal akkas gocha gaafa hojjette akka waraabamtu ijoolleen keenya gonkumaayyuu hin beektu jechuudha. Garuu gaafa rakkoo ijoollee keenya, gaafa du'a ijoollee keenya, gaafa dararamuu ijoollee keenya wayni arabni akkas goote, wayni arabni akkas taate. Arabni kan lafaa kaate sireebdus ni jirti ni beeka, karabaa kaate lafaa kaate si ajjeestus ni jirti. Garuu irra caalaa badii ijoollee keenyaatiin kan lubbuun ijoollee keenya darbuu jiru badii isaaniiti jechuudha. An dhuguma rabbi isinitti masiiras maaliif mee ijoollee keenya yeroo nyaata jetan tiktookii kanarraa mee ilaala. Yeroo jaartii wanti kunuunsan, yeroo ijoollee Arabaa kunuunsan irra caalaa isaanii keessaafuu ijoollee beerot jirtan osoo sirrii of eeggattanii gaarii jedhee yaada. Maaliif beerot kan akka barbaadan surree uffachuu jira naf fakkaate, dhiira waliin haasa'uu jira naf fakkaate. An dhugaa rabbi isiniin jedha maaliif amma jaartiin kun beerot naf fakkaatti. Haa ta'u ani hin beeku garuu dhiifama. Irra caalaan ijoolleen foon ishee ciccitee yookaas immoo harki ishee ciccitee shaanxaatti nam'ee sibaalaatti gatamu
beeroti jechuudha. Bakki kaanis hin dhiba jechuu kiyya osoo hin taane irra caalaa miidhaan garuu kan kukkutamuutti baay'atu beeroti jechuudha. Ijoolleen beeroti jettanii fi yookaas immoo ijoolleen biyya biraa jirtanis mucayyoo kana bakka isheen jirtu warri beektan gorsaa isiniin jechuu barbaada. Maaliif hojiin ishee hojii bareedaa miti, gonkumaa hojii balaaleffatamuu qabudha jechuudha. Ijoolleen baay'een keessan gaafa ijoolleen waan baalagee akkasii waan akkasii hojjettu balaaleffachuu qabdanii gonkumaa ana mataa koo guyyaa viidiyoon taane hojjedhu viidiyoon kun sirraa hin bareedu deeme nurraa viidiyoo nuun hojjetin jechuu dandeessanii. Maaliif nama tokko guyyaa inni badii hojjete tarii tiktookii guddifachuuf tarii yuutuubii guddifachuuf namni waan barbaade gochuu danda'a. Garuu murteessaa warra koomentii barreessuu fi warra yaada sana dhaggeeffatu jechuudha. Guutummaa guutuutti viidiyoon kiyya har'aa mucayyoo kana gocha ishee balaaleffachuu yookaas immoo jibbuu jechuudha. Baay'een keessa illee akka jibbitan warri haadha qabdan warri obboleetti haadha qabdan warri maalummaa haadha beektan akka isin sirriitti balaaleffattan gocha kana nin beeka. Irra caalaan keessan garuu gumaa keenya nuu baasuu jirta. Galatoomiidha koomentiin mucayyoo sanatti barreeffame. Walumaa galatti ammallee deddeebi'ee waan jechuu barbaadu waan akkasiirraa sirriitti fagaadha. Lubbuu keessaniif badii guddaadha. Yookaas immoo arabni tiktookii keessan gaafa argite ati tarii baqachuu dandeessa. Sarratanyaa mana sana galtutti badii yookaas immoo lubbuu ishee waan ta'uu danda'uu fi osoo of eeggattanii baay'ee gaariidhaan dhaamsa kooti bakka dogoggoretti dhiifama. Galatooma.